mitiin xaafii nyaattuu qarmii jalalooti gibee gama jiru sanyiin warra mootii yoo jedhan dhaga'ee anis gibee gamatti aggaaroo arguudhaaf qalbiin nararre har'a kunoo waaqni naaf kenninaan carraa kan keessummaa kabajju kan hundumaaf firaa miidhagduu badhaatuu biyya aggaaroon jira. dur nan dhaga'alleetin ture waa'ee aggaaroo kana isa namni odeessu duudhaaf badhaadhummaa ishee ol fuudhanii ibsu arra garuu ofumaa ana dharagaatuu aggaaroon keessummaaf akkam akka taatu garaa waakiin qabne kan kolfaaf gammachuu ofii dhaabbatanii bakka waliif laachuu simannaaf jaalala keessan qarqaraa jalqabee waanan ijaan argen amanuu dadhabe. Baga nagaan dhuftee baga nagaan dhuftee garanaaf garasii ijoollee silumaa aggaaroon akkasii akkuman dhufee galma kana seeneen asiifachi sillaalee maanguddoota baay'ee arguu koof guddaa natti tole achiis gadi taa'een waa yaaduu eegale. Isa bara durii isa bara qaataa isa bara keessi namaa bakkeen wal fakkaataa isa bara aadaan guddaa safuunis dagaagaa isa bara namni namaaf yaadu nagaa durmee jedhee yaadee waan baay'ee taajjabe mataa gaqqabadhee lakkaa'uu jalqabe dur jaalalatu jira namni wal simata rakkoof quuqama isaa walitti mata waamee wajjin dhuga waamee wajjin nyaata xiqqaan gadi jennaan guddaan kabajamaa. Ilmi abbaa isaatiif gugguufee ajajama ollaan ollaa isaatiif gaachanadha irkoo kan waamnaan dhoowwaatu fira gaafa rakkoo malee dalga goree infii gujibbaanii dha'ees waliin quuqu ciqileef jilbaanii beekaaf wallaalaas ta'u sooressaaf deega hunduu safuuf jedhee ejjennaa isaa eega gaarii inni tokko godhe inni tokko hin busheessu maal jedhuu sodaata harka isaatti dhuubee awwaaran bukeessu. Bara namni namaaf wanta qabu iru keenya keessanii malee kookiyyaan hin jiru jaalalli isaa yabbuu ulfaataa akka dhagaa wal dheebota wal kabaja barbaadees wal arga anoo numan si yaadaa inuman si herregaa jaala koo finna koo ooltee bultee nagaa maatiin kee hunduu fayyaa jiraa obbo Dibaabaan foo warri ollaaf firaa. Mucaa keessan gafallee dhiyoo kan argeera haati manaa kee Dibaabeenoo jajjabaatti hadara waa akkamimmoo dhagaa ulfi garaa jira. Wayi si'ii kee kana silaasaan kee adda mee ka'een dhaqee xumura dhimmattii dheengaddaa amaan sittin bu'iin naaf jiraadhu aabbee ilaa bakka fooshaa sanatti wal arginaa torbee. Kan inni yaanne milkaa'uu kan facaafne amarguu iji keenya deebee nagaa walaa arguu jedhee wal bira darbee gara dhimma isaa deema fagaatus ollaatti nagaa waliif dhaama malee ofittummaadhaan duudhaa isaa gurguree alluu meeqa dibatees hin fakkaatu burree natti maa abbootiin dura akkas hin turre. Bara qilleensi deemsaaf kallattii wallaalle. Bara namni nama sobaan bukoon faalle bara fedhii waliinirra fedhii dhuunfaan caalle bara aadaa keessatti tarkaanfiin eegamu kan eenyummaan namaa fuularraa beekamu bara gaarii sana naannessee herregee otuman xiinxaluu qalbiin koo na goge arras dhaloonni keenya seenaa sana deebisuuf tattaafachaa jira baratee xiinxalee yaada waliif dhiraa. Xiqqaa guddaan qabu dhiilaaf dhalaan martuu inni kaan karaa dhuunfaa inni kaan karaa gartuu maalanuma qofaa isinuun dhageessu isinuun agartu annagaas hin daganne ashama akkam jirtu. Aha maali gurbaan maraattee nagaan gidduutti dhufaa duudhaan abbootii keenyaarra akkamittiin kufaa amma waltajjii yaabdee haasaa nutti obbaafattu otuu dubbitti seeniin dursa nagaan gaafattu abaaramtu. jettanii ifannaadhaan beeka akkanan komanne anarra gaaroo argee qalbiin nabannaan malee duras nagaan daganne.
yommuun as dhaabadhee asii achi sillaalu saba bal'aa kana inni kaan gurguddaa kan ijoolleef maatii qoree qabu mana haadholii ulfinaa abbootii kabajaa haadholii ulfinaa isheen kaan shamarree miidhagduu dhaabbanni qajeele inni kaan dargaggeessa gannaasa fuudha qajeele. Inni kaan qaqallaa sacabummoo miti balaanu madheessa inni kaan fufurdaa amma jirmaas miti jiddu magaleessa. Inni kaan dhedheeraa amma mukaas miti hin jallanne dalga inni kaan gabaaba lafa biras miti fuulleetti nan arga. Kaan bifti isaa magaala kaan akka gurraachaa kaan diimaa akka harbuu keelloof daalachillee hin jiru moo jakootti hin argu. Walumaa galatti aggaaroon biyyi Jimmaa warra jirtan martuu irra deebeen jedha ashama akkam jirtu. Bututee dadhabeen jira siimee ka'een buna dhuga amman deebi'utti xiqqoo ishee na eega. Bunna gaaroo buna firaa isa furdaadha obbole takkama unannaan baay'ee natti tole mukuuf dadhabbiin koyyoon manarraa gale silaasuma taa'eensi wajjin haasaa dhimman qabaaf male ora mana barakaa mana eebbaa ta'a amaan sin hin argiin bakka yaaddan ga'a jabaa deegaa jabaa beelaasa bulchu agabuu kan roobee tortorsu kan caamee goggogsu isinirraa qabu bakka jabanaan kun dhaabate nagaanaa dhaabate. Dhalli manatti horiin dallaatti isin haa guddatu wanti isin facaaftan callaan gumbee haa guutu dhiixattanii waan gaarii malee waan hamaan qabinaa yookaan dhabdan bunaaf nagaan dhabinaa nagaatti tola. Badee firako sinas jirtuu edaa anoorraan fadhe yuuti naman dinquu bada wanti darbee silaa maalan jedha otuu sinas teessanii qofaan buna dhugee dhiifama naaf godha. Garuu yommuu nas dhaabadhee asii achi sillaalu kan buna dhugiin dhumnaan fuulli dukkanaa'u nama 5 hin caalu. Isaaniyyuu arra kana ko'umatuu qabee malee namni aggaaroo eenyu buna dhabe hundumatuu beekoo kun shakkii maal qabaa. Isayyuu aggaaroo biyya argama bunaatu buna manaa dhabaa. Dilbii gumbii guutuu arca'aa akka baalaa quufee ofirra darbee kaaniif kennuun ala eenyutu rakkatee ija namaa laala inni kaan makiina inni kaan baajaajiif dogdoqqee nu taala. Eenyutu amuummatee sagal amuummataa buna naaf danbisii warrollaa kadhataa simmitii lafarraa buna namni odeessu maddundee jalqabaa natti maakaa aggaaroo kun dhugaa moo soba. Mee ragaa nuuf ta'i quban qabduu ati bakka argama bunaa asuma ganda coocee kattaamu dhugaa miti. Hundumtuu kan beeku angafummaa dursaa aggaaroo yoo jedhan sagalee bunaatu gurra namaa tuursa. Dur silumaa sila ergan beekuun asii sirbituunis sirbee mammaakeera jaarsi yoo Jimmaan dhaquuf kaatee fardaaf gaangoo yaabbadhu bunni maal akka taate warra aggaaroo gaafadhu. Kan algeen irra taa'e sandaaboodha. Foolii bunaa turgaa'e aggaaroodha. Jedhee ibse namni waa'ee aggaaroo bunaa anuu fagoo taa'ee nan yaadadha kana. Oromoon buna wajjin bunnis Oromoo wajjin qabu seenaa cimaa
kanammoo namiti addunyaatu dhima gaafadhaa Awurooppaa gaafadhaa Ameerikaa foolii buna keenyaan kan dhibeerraa fayyan isaan turagaadha kaa nuyyuu gaafas dhufuuf karaarra darbine mana bunaa meeqa jalatti faranjiin argine inni kaanii keessummaa yoo argate maseena faabita sangaa gaafa balla nummoo golaafuunee buna keenya qalla kaanii keessummaa yoo argate maseena faabita sangaa gaafa balla nummoo golaafuunee buna keenya qalla keessummaa fi soddaan abbaan fedhaa dhufu buna qalaalaadnaaf sanni takkaa unatee guyyaa sadiif quufu kun dhugaa jirudha eenyumtiyyuu naalu bunni nuuf warqeedha warqee caalu kan iyyummaa jiksee rakkinas awwaalu kan walitti fidu ganda ollaaf maatii buna jechuun ijoo mallattoo nageenyaaf haajjii firummaati warra nagaa qabutu ganamaan dammaqee kottaa buna dhugaa jedha gandollaa isaa dhaqee malee warra abbaa haaloo dubbiidhaaf waleegu mana walii dhaqee buna waliin dhugu gaafa tokko jedhee eegalu jibbasa uruu dhiiseffatee buna walii dhiisa akkamittiin namittiin badii kun dubbii koo barbaaddi ani callumannaan salphinaaf nagaaddi maali kun jedhani abaaramtuun farra hojii isheen hojjettu maal barbaaddinarraa otuullee nama taateeti ta'ee saphaliisa gugee gadhe abbaa kootiidha woon buna ishee dhuge jedhee achi dhaadatee yoo achii jalqabu boroodhaan naanna'a balbalarra hin darbu kaan immoo abaluu wal lolan hin jenne dhugaa jettaay buna walii dhiisaniire akkamiin hubanne lakkii bunoon dhiibne bunan dhiibne taanaan olola guddaa miti booruma raaramtee walitti deebiti eeyyee dhugumadha bunni araaradha kan kolfaaf gammachuu nagaa fudhatanii nagaa waliif laachuu mallattoo firummaa wal wajjin jiraachuu bunni nuuf nagaadha nagaa atattamaa irra deebiin jedha hundumtuu ashamaa dur otuu tekinooloojiin akka irraan ba'iin moobaayilii imeelii chaatiin hin ga'iini namni mana bunaatti oduu walii fira eenyu dhukkubsate eenyu du'ee jira eenyutu sokorruurraa dhufe gara gaaroo zeenabaa usee moo taayir abbaa garoo abalu maal ta'ee maa bunarraa dhiisee karaa deemeeti moo dhukkubsatee ciisee yoo gaafa nargee dadhabdee teesseetti ati mana abaluu nagaadhaan deesseetti jedhee wal gaafachaa haala walii hubataa achiis kolfee seeqee buna isaa unataa bunni maal hin taane waan jireenya maatii xaafii yoo gedderan irbaata ijoolleeti gaafa gorroon duufee utubaan isaas laafu buna diinqa jirutti manni jigee nafu iyyummaa yoo godhes foddaaf karra cufaa bunni gabaadhaan naan furtuu fidee dhufa dhaloo fi barsiisuu galaa gaafa xiiqii namni buna qabu gandan dhaqu liqii kallatti harfanirraan kaanirraa adda baase kun kennaa waaqaati rabbiin nu badhaase isattiin addunyaan hunduu nu kabaju bunaan boonuu qabna dhaadannee of jaju maal ergisa dhaaree keenyuma dhoosila aggaaroodhaa ka'ee godinoota keenya hundatti biqila hin liqeeffanne nuun dachee Oromiyaa irratti qonnee magarsine eessa kunoo eenyu addunyaa guutuufu bara dabarsine bunaan agarsiifne mallattoo adaabduudha maal kun shakkii qabaa dinagdee biyyaa fuulafeen dugdaanudha aardiirra naannessee eessa dirra lafaa doolaaraa fi yuuroo paawondii fi yeenii bunannuu sharafa buna miti ijoo maal kan namoota hedduuf dhiibboo jiruu hiike maquma isaatiinuu addunyaan nu beeke mallattoo nuuf ta'ee maqaa keenya tolchaa
bultii takaalame akkeekamu gochaa guddinaaf hiriirsee daandii keenya banaa qabeenya dinagdee nu utubu kana kunuunsuun dirqama nama hundaa dhiiraa dhalaan jedhu xiqqaarraa hanga guddaa daqqinee xuruurree sattiin nyaannu beenyaa qusadhaan qusannaa buna warqee keenya arganneerra jennee haadha abbaa fi ijoolleen gabaatti dabaree nammaarru kamisas gabaatti marmaarru boor bulee nu dhiba gaafa nisaan dhumtee humna ofiis xiqqaatu gaafa mogolee irreen haphachuutti kaatu mana tokko jiraatoo guyyaaf halkan guutuu yoo abbaan teeppii bite aatis ijoolleenis maaliif teeppii bitu yeroon dumaa dhufee asumaan marmaaraa mee obbo Naasiriif qunnaa shanammaaraa maashoonis boor ganamaanii nan dhufa naan jetti qunnaa 3 tokko kaa'aa fi qofaatti jettanii hiriinaa boor buleessin dhibaa karoora dhabuuni maali maashoof Naasiriif hin biqiluu bunni Eid Mubarak bagattiin singayee galatoomaa ulfaadha